narrifate maaltu narrifachiise beektaa? Tarii namni jettu kun qaamaan nan beeku ta'a. Shama harka fuudhee daawwattoota Zaaraa Entertainment nageenya hiyya lageeniif gaarreen kutee bahee qilleensa keessa naannawii bakka jirtanitti isin qaqqabu nagattaan suni guyyaa har'aa firaankii ajaa'ibaa tokko eenyu irraa dalaguu deema abdiin irraa dalaguu deema abdii eenyu jettanii meebii gaafii isinitti ta'a abdii Geetaachoo jechuudha mucaa sabboonaa mucaa Oromiyaa jiru san firaankii kam irraa dalagdaa maal irraa hojjechuu deemtaa jettaniiti itti dawwalee namatu si jaalate jedhaani intala shamaraa wayitu si jaalate mee maal akka jedhu laalla intala shamaraa yaadaaf moo yaada sana raggataa waan inni godhu walumaan laalla mee maal akka inni jedhu akkanatti naqaani abdii qaba mee itti dawwalla yoo argadhe wallahi itti yoo tasa argadhe fi Hello. السلام عليكم. سجله كيم فقاتا عبد سني موتي أكم. جستاد. جرا قلت ربي أتكم. جرا. دلقا مال فقات. ما عندك ربي. سجلين كجرو باي نجامو. شوفي نابل باللي غادي بتمشي هاي شوفي سيدة ولا أنا قبت اللي نبني دولا زرا أدنو جلات في زرا جايز أنا قبت اللي نبني دولو تري مي ترايقونا أما الردي بسيدة ولا في ألو أبدي أما ده جماعة سجلين كيا سرت أوكي أنا واسطة هجامي دي موي ستة مجال سيدة ولا كم نكيسو ميسو دندسة إن شاء الله من دندسة اوكي قالوا انت ستهم وديم كنا وان الفاتا ويتي اكم ستهم مو هاديس مالي اغسبر مال جچوني وان دبچو بنتول تانا مالي كتبتريت وان دبچو بنتول اكسو غاجدو بقى وان الفاتا وي وايو نمتي من شيمي نما قبون جرامي jechuuni wanta tinaan jettu suni ana sheemii qabsiisa moo siin qabsiisa? Ana xiqqoo ana sheemii qabsiisa si'ii miti. Maybe sillis yoo ka qabsiisu hin beeku ana qabsiisa jedhee. Jechuuni wanni ati jettu kun waan aadaaf safuu Oromoo keessaa bahedha moo maali waan yeroon siin jedhu? waan ummanni keenya godhee hin beekne moo maali waan isaa? Lekki waanuma jira waan aadaa keessa jiru malee akkam waan aadaa keessa hin jirre sitti maali? Akkas taanaan maaltu tiraaktarii rakkoo qabu nataafata? Okay, garuu bakka yeroo sitti himu kana osuma natti hin tolle sitti himuu deema hin beeku ani deebii akkamii akka tinaa deebiftu mucayyoo takkatu jira baay'ee si dinqisiifatti beektaa yeroo hunda waa'ee kan keenatti himti yeroo akkuma naa dawwaltu waa'ee kan kee afaanii hin buuftu waa'ee kan keenatti dubbatti ergasii booda kaleessa afaanii baaftee an abdii hin jaalladhaa baay'ee jaalladhaanii naa gaafachuu qabda naan jetti. Baay'ee
Kanaaf osoo sitti himuun hin ta'e sagalee kiyya bilbileen as deebisaa jira ispiikarii irra kaawwatte. Odeeffannoo bilbila wayii seenee isa jibeen jira ishii. Innaa bakka baay'ee jaalladhaanii mucaan kun sabboonaadha biyya keessas deddeemee rakkataa gargaaraa akkasuma nama walaleessaa cimaadha nama baay'ee dinqisiifadhu carraa qabaadheeti isaan wal qunnamee waliin dubbachuu barbaada ani itti dubbachuu hin sodaadha itti naa dubbadhu naan jetti. Ajaa'iba waan akkasiillee nama dafee hin beeku haa ta'u malee garuu isheen sagalee okay amma sirraa sagaleen kun dhaga'amu amma dhaga'amu jechuun waan akkasii egaa nama dafee hin beeku nama tokko tokko waan akkasii kan argaa haa ta'u malee garuu kun adda kanatti ta'e hojjetu mucaan sun yoo na jaallatte ta'ee maaliif gama dubbi himaatiin waan kana gaafachuu barbaadde isheen ofii isheetiif maaliif kan gaafachuu isheen hiriyaatti dubbachuu waan sodaatteef ani abdiitti dhiyaadha abdiin wal dubbisuu hin dandeenya dalagaara waan kana ansi gaafachuu danda'e. Haa erga akkas ta'e osoo nama fakkeenyumaa fi otoo hin tole jedhee jaalala situu deemuu deebisee jechaadha. Lekki ani isin walitti fideeti sittaa himattu ati tole hin jettaa fi an sirraa baruu barbaadeeti an maaliif waan si gaafachuu danda'u isin amma nama si jaallatee si sodaattee mucaa kaneen dinqisiifadha sabboonaadha abbaa rakkataati rakkataa gargaaraa nama akkanaa baay'ee fedhaa namni kun nama ija Oromooti jette erga akkas ka dinqisiifattuu dhaqiituma isatti himii jennaan atumti itti naa himinaan jette. Jechuudha jaalala yeroo gaafattu amma fakkeenyaaf ati waajjiraan mootummaa yookaan miti mootummaa yookaan inni ijoollee iddoo hojjetaa jennu fakkeenyaaf xalayaa tokko waajjira tokko yeroo geessitu waajjira sana bakka buuteeti kanatti deemtee dhimma sana akka waajjira sanaatti waan sana mallatteessitee waan sana galuu ni dandeessaami. Jechuun akka fayyadamtuu fi waajjira tokko waa eeyyamsiisuuf yeroo deemtu jechuun akka fayyadamtuu fi even aksentiin akka fayyadamtu hiika mataa isaanii qabaata. Kanaafuu gama kanatti yeroo hin deebi'u namni jaalalaa dhabame akka daa'uma tokko maaltu raawwatutti miirri namni jaalalaan qabamee nama jaallatu sana gaafatu nama jaallatame sanallee miiree garuu darbaan dabarsaa akka waajjira wayii dabarsaan dhibba oraalii afaaniin nama gaafatte seensiin qabu jechuun nan seensinu deebii qabaachuu hin qabu maana miiruma sitti nu kanaafu. Yoo isheen anaadha yaadni keenya yoo isheen si gaafatte waan tokko wayii hin argatti yookiin atis rifachuu fi dandeessaa jechuun akka yaadni keenya. Yaa kana jechuun ani isheedhaaf gaaffii jaalalaa isheetiif deebii tole jedhu yookaan lakki jedhu deebitu yeroo sanadha kana murteessu. Naagade tole jechuun waan biraa jechuun yookiin ishee tasgabbeessuu dandeessaa. Tole jechuun waan biraatiin akka isheen tasgabbooftuu fi wanta tokko wanna jechuu fi dandeessa akka ta'e nan beeka. Kanaafuu abdii amma ati gabaabumatti amantaltu Oromoota akkasii jaalatti yoo akkasii dhiphattu mee maal gootaaf natti? Amma fakkeenyaaf gaafa intalli bareena jaallattee ta'uu ni mala beeka hin dhaga'amaa sagaleen kun. Sirriitti dhaga'ama. Garuu nama halaala taa'ee jiru gaaffii jaalalaa deebitee kunis ta'ee jaalalaan waliif qoodanii fuulleetti wal jaallachuun jechuu kanaaf akka altuun bara beelaa buddeen jedhaa itti jedhamu yookaan immoo jannata minaalfaatas jedhamudha. Beekamu gaafa fakkeenyaaf biyya keessan jiraa isheen biyya alaatti kan jirtu darbees immoo
amantiin jaalallee qabamoo jaalallee hin qabu abbootaa dhimma qabu kan jedhu amma isheen kana waan irraa beektu sin qabdu ani illee jedhanii jira yeroo isheen gaafii kana na dhiyeessitu meebii nama jaalate ta'a yookiin haadha manaa qabaachuu ta'a jettan bakka itti himte inni haanaa dhaga'u jette ani amma gaafii kana gara goola baatitti intalti Oromoo takka yeroo si jaallatte gaafii jaalalaa si dhiyeessitu ati yaaddee fi kallattii dandeessuun tasgabbeessuu dandeessa moo dandeessu gaafii kana na deebisi. Galatoomii gaaffii bareedaadha. Kanan kan kiyyaa namni kamuu akka miidhamu barbaadu. Speeshaalii dubartiif kabaja guddaadha kan qabu. Dubartii jechuun waa hundaa. Dubartii jechuun haadha, leettiidha, haadha manaadha, adaadaadha. Isaanii mi'eessituu jireenyaati. Sababa jaalalatu qabattee jireenya ishee akka isheen dhabdu, hojii ishee akka isheen dhabdu, yaada ishee sammuu ishee akka ishee qabu barbaadu. Qaamaan yoo argachuu bilbilaan qunnamee reyaaliitti jiru otoo hin soofin amansiisee jireenya mataa ishee akka jiraattu nan gorsee bilbilaan illee asoottee immoo akka jaalalli ishee illee bakka argatu akka isheen yaada ishee jijjiifattee biraazarliisti dhiyaattu waliin mariidhaan adeemuu danda'ama waan ta'eef kamiifuu tasgabbeessitee waan irraa eegamu mara gochuu qophiidha. Kanallee isheerumaafuu dabartinaaf. Okay, baay'ee gaariidha. Hedduu si dinqisiifadha. Hangasoo akkana yaaduu fi ilaalcha dubartiin takka si qabduuf kabaja godhuun kan keenya biratti baay'ee si dinqisiifadha. Akkasuma namoonni namni akkanaa baay'ee waan hin jirreef namni nama yaadu amma namni tokko yoo jaalatame hin boonatu waan nama beekaa taatee fi akkam na jaalatti jedhee namni jecha daddarbachuu illee danda'a. Hanganaa yaaduun kan kee akka waan gaafii ishee guutuutti irraa fuuteefi. Ayya abdi hanga wali haasaa turre Zara Entertainment irratti Franki sirraa dalaguu ture namnis akkasi jaalatuun beeka garuu. Oh my god. Ayya ajaa'iba na goote. Dhugumatti ani keessumatti waan kana kan dubbachaa ture. Narri fatte maaltu narri fattise beektaa? Tarii namni jettu qaamaan nan beeku ta'a. Tarii miidiyaaleetuma hawaasaa gama yuutuubii yookaan gama peejii makanaan kan isheen na beeku ta'a. Namni kun tarii miidhamuu danda'a waa'ee jaalalaa waan hin beeku jaalladhee waan hin beeku jaalalaan hanga lubbuu kee dhabuutti deemuu dandeessa waan ta'eef keezii baay'ee ulfaataadha waan ta'eef darrifatte dhugaa kun akka carraalee bilbilaan qunnamee maal fa'aa akka sammuutti yaaduu baay'ee qabee. Waanuma maraafuu ulfaa qabdi galatoomis. Ayya galata irraa fi daawwattoota Zara Entertainment waan jettu qabdaa? Egaa daawwattoota Zara Entertainment egaa Zaraan har'a waan ajaa'ibaa na goote waan maraafuu isin bakka jirtan maratti bakka kanaaf qabaadhaa ani egaa abdii geessachuu akka beetti ulfaataa egaa dhaggeeffachuu keessanii wanni na mudate kun mudachuu danda'a waan ta'eef isin waan gochuu qabdan qophootanii yaaduu akka isin qabdan jechuu dabarsuu barbaade. Ayya abdi asirratti dhiyaateeti gaafii ergamee dhufeefis akka piraankiititti akka hundaanuu osoo ergaan sun dhugaallee ta'eeti nama yaadu kan kee ta'uu fi dhiironni Oromoo mudannoo akkanaa tasa nama mudatuuf ergaa baay'ee isaanii qaban jedha gaafii na waliin geggeessuu keetiif baay'ee galatoomi. Ayya fayyaa ta'e abdi. Ayya guys dhageessan egaa abdiin nama akkana yaaduudha. Silaa namni si haadha manaallee qabaatee nama san akka isheen wanna hin taaneef yookiin akka namni sun hin dhiphanneef akka yaadaan gargaaruu danda'u isarraa hubannee jirra. Pirankii aan hojjedhu keessatti barnoota wantoota jiruu keessatti nama mudatu ergaa akka irraa argattan abdii guddaa qaba. Haasa'u qofa osoo hin taane qoosamaaf tapha kana keessa akka barnoota qabu dhiirris shamarris waan tokko akka irraa baratan abdii qaba kan waliin. Ani amma pirankii walii hojjedhe abdii geetaachooti eenyu akka ta'in beektanii piikchara isaasirra isinii kaa'ee ilaaltanii nama isinuu beektan osoo ani isinitti hin dubbanne nama gandaan nama hin qoonne nama wanniitii miti nama cimaadha ijoollee sabboontoota akkanaa jabeeffamuu qabdi ammas ilaa osoo wanti akkasii wayii shamarra wayii isa jaallate yaada sanaaf waan qopheessuu qabaa jechuun deebii gahaa fi nama saniif akka yaadu.
waan hordoftaniif pirankii kana daawwattaniif baay'ee galatooma. Hordoftoota Zaaraa Entertainmentidha. Baay'ee isin jaalladha. Baay'ee isin kabajaa. Namoonni durana wajjin turtan akkasuma namoonni ala jirtan nutti dabalama faamilii baay'ee kana wajjin ala teessanii hin qurratina. Turtiin keessan Zaaraa Entertainment wajjin haa ta'u yeroo gaarii qabaadha. Isin jaalladha. Isin kabajaa. Barri bilisummaa isin haa ta'u.